Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Namni obboleetti qabdu viidiyoo tana copy link share osoo hin goone biran tarin. Obboleetti tana yoo fuula isii beeytan share, copy link godhaatii maatii isii bira qaqqabsiisaa. Micoon tuni ajjeesaniiti wanni keessatti darban, maali maqaan isaa, mazraa keessatti darban. Mazraa keessatti darbaniiti achi ijoolleen Oromoo warri mazraa hojjetu achitti arge. Mucayyoo tana akkatti biddilibsiin maranii maranii, biddilibsiin maranii achi keessa mazraa keessa gatan. Ijoollee shamarranii, dalagaa baadiyaa akka hin deemne. Dalagaa baadiyaa akka hin deemne, reeffa keelee namni hin argu, bineensa nyaata. Magaalatti yoo duutellee zubaalaa si kaa'anii miti, baladiyyaa si fuudha. Baladiyyaa mootummaa bira si geessiti waan ta'eef jecha. Kanaafuu baadiyyaan. Hanga irra geenyutti. Yaa. Ara carraa kana dhaqqabadha. Yaa. Mucattii Ah, galcha. Akkas. Dabbaan dabbaan mee takka usaame mucattii tana galchaame. Carraa kana fayyadama. Maame Yeroo mucaa takka tana namaa kan mucayyoon yoo warri argattu malee isaa seenuu hin jiraate. dandeettu. Haati ol harkisaa bara hin harkifamtu. Hin harkifamtu hanga isin gasti Maamni keessa seenaa jirtu. kana anaatu harkisa. Gassi ergadhu jin. Gasti keessa seen. Hin harkifamtu, hin harkifamtu, isiin ergattu malee. Harkifamtu. Mucayyoon isaan beektu naguma haasoo isin nurraa Private irraa kaafadhu, ergadhu, si galchina. Yookaan kaan warri mudii taraa si galchuu hin danda'an, abbaa manaa yoo taate malee, yoo private qabaatte lakkoofsa takka tokkodhu, anaa si galcha. Laal dabbaal, na dhageeffadha, laal dabbaal, dhugaadha jala deemnee qorachuun dirqama ta'a. Mucaa ijoolleen tun qabamtee seeraan gaafatamuu qabdi. Takkaffaa, ijoolleen tun qabamtee qoratamuu qabdi. Lammaffaa, ijoolleen tun akkamitti miciyyoon tun akka isaan bakka san dhuftes gaafatamuu qaban. Dhugaan jirus dhugaan ba'uu qaba. Si galee, biyya Arabaa biyya seera qabdi. Maamme Biyya dandeessu. Maamme, waan takka si Dhuguma haa biyya himu. keenyaa Maamme taane. Maamme, Saudii dhuftee ni beektaati maamme, dhiifama. Dhageeffadhu dabbaal, biyyi Arabaa biyya Arabaati mi? Biyyi Arabaa. No, wayifin sin jee, qoy qoy qoy, wayifin sin jee. Amma nuti karaa kana gaafa yaanu Yamanitti, Somaaletti, asumatti nama du'aa baay'ee iyyaan agarree jirra. Dhaggeeffadhu, waan takkaan siima. Ilmi namaa nama du'aa ni dheessa malee suuraa kaasee bira ejjee dubbachuu miti. Innaa sodaatu keessa ni baqata. Na dhaggeeffadhu, wayin siima. Amma nuti nama siyaasaati, obboleessoo. Dhugaa mucaa tanaa baruu barbaadani eenyu biraan barra? Mucaa viidiyoo waraabee kana biraan barra. Dhumati. Karaan tokkicha kana qofa. Naa sitti ma, dhaggeeffadhu. Gaafa karaa kana yaanu du'aa namaa 500 ol lakkaa'aa dhufne. Maammee tuqatti. Ilmoon namaa takka du'aa namaa kana bira dhaabbattee suuraa ka'uu miti, waa'ee isaa himuu hin dandeessu. Ni sodaata, namni ni baqata. Siin aan jedhan waan jiruuf. Kanaaf tuni dubbiin ifa galaadha. Mucaa kanarraa kaanee adeemnu amma. Nama mucaa kana barbaadu nu fidi, maamme. Dabbaan, amma dheengedda fakkeenyaaf miciyyoo Harargee kan dhuftee namni ajjeesee ala darbe, ta warra gaara mul'ataa sanii ala darbamtee turte, miciyyoo san darbamtee turte, ajjeeses nama garuu dhalarra duutee jaan. Eega dhalarra duutee miciyyoon agarreen takitti Arsitti Arsii san galchaadha warri mudii taraa jechuudha. Okay, laal dabbaan, na dhageeffadhu, dabbaan, na dhageeffadhu. Mootii obsi, na dhageeffadhu. Shamarri Oromoo tap tap, copy link, share godha. Dabbaan, laal, waan tokko jira. Dheengedda gaafa miciyyoon Harargee san duutee soomana guyyaa takkaa baate 3 xallaajaa teesseetti, si galee, miciyyoo san dheengedda awwaalamte. Rabbiif rabbiin rabbiif haa galatu. Okay, na dhageeffadha. Miciyyoo san ajjeesanii darban, nama ajjeesee darbe akka hakiman dhaynees godhanii, dubartii Oromooti tokko. Lammaffaa, taanii nu dhiisita san dura, amma miciyyoon tuni Arabni yoo nama ajjeese makiina qaba waan ta'eef makiinaa isaa itti dhawateeti badoo saara fagoo geessee achi darba. Eenyutu ifamanii, Araba kamtu ifamanii fidee maziraa namaa keessatti dubartii darba, dubartii ajjeese? Amboo dhugaa maa walitti dubbanne? Ofiif gabbuufatee dhiirri biyya Arabaa maziraatti miciyyoo akka godha godhanii nama 10 15f maziratti ajjeesanii maziraa keessa ta'an. Dhugaa jiru kanaan ibsaa godha. Obsi, obsi. No, inni karaa san inni arganna. Mucaan kun viidiyoo waraabee viidiyoo tana dhibeetan jee haa galatoomu. Rakkoon qabu san. Haa galatoomu, rakkoon qabu. Garuu mucaan kun nu dhufuu qaba. Information nu kennuu qaba. Information nu kennee Yaa, akkasuma nuyi kiyyaanis sanaan barbaade yaa. San rakkoon jiruu bara. Rakkoon hin jiru. Ani laal, waa hedduu jira. Yoo ijoolleen teenya yoo nu wajji dhaabbattan haqa keessan isiniif baasna akka Oromoo kutaa biraatti, keessaaf uummata Harargee fi dhugaan isinii hima. Wallahi isiniin jaa. Hin boo'inaa. Yoo cinaa dhaabbattan akka kutaa biraatti, amma shamarran kutaa biraa Bar maamme, warri bo'oo kun bara bara yeroo takka sharing godhanii bu'aa bara waan si dhibu. Hin boo'inaa. Akka obboleetti keenyaa Dabbaan maaltu barbaada. jira ni beektaa? Dabbaan Ayyoo mulki ayyee. Qoy qoy, yeroo takka qoy, dabbaan wanta na godhu kuntu jee, amma mijiyoon tuni gumaan kafalaa jetti. Gumaa maaliif kafalti? Egaa ajjeeste. Duraan nu sobde, hin ajjeesne jettee, deebitee gisee irratti dhaqqabne gumaan kafalaa nu jette. Maaliif gumaa irraa fudhanna? Nama ajjeesanii caluma jedhanii, miskiina ajjeesanii gumaa kafaluu maal jechuudha? Miskiina dalagatu ajjeesanii jechuudha. Amma miciyoo tana qoy na guddisime, qoy dabbaaliin agarre miciyoo tanaa silaa gumaan kafala jette ta ajjeeste jechuudha. Gumaa fixachaa jirra, murii nurraa dhaabbadhu. Maaliif hin dhaabbadha? Hin ta'u, obboleettiin wajji dhalattee nuti hin fudhannu gumaa sagalee nuti jechaa jirti. Na guddisi. Tunis laal. Gaara keessa darbate reeffisii lamaan hin awwaalamne, na guddisi wanta. Bar waa hedduu jira. Ani amma mucayyoon tun hin boo'ina, as jalatti koppilitii godha. Amma mucayyoon tun namni gumaan fixannaa, mucayyoon tuni nu jalaa batteeti mana mataan beektee dallaala nurraadhaan dhuftee nurraadhaan. Muniira eessa duute? Eessa duute? Muniira eessatti ajjeesan? Eessatti ajjeesan? Tasliis jirti. Tasliis. Tasliis itti ajjeesanii, obboleettiin sagalee hunda qabdi, haalli qabdi, garuu nuti akkuma dhuftetti masriiba dhuftee ishaa duutee jira. No, wanni akkasii hin jiru. Oromoodha, Oromoodha isin. Oromoodha taajje. Oromoodha. Maqaan isii eenyu? Oromoo maqaa biraa nama nama bira. Maqaa isii isaanii sii mana qabisi bilbila wanta. Keessaan naa himi, ittiin dhaqa, ittiin dhaqa, keessaan naa himi, ana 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 isii qabsiisa tana mootummaatti hin kannaa. Haaya. Uummata salaam Dhimmi maarree maarree kanatti. Waalaikum salaam. Amma amma mee laal, amma amma dubbii guddoo osoo hin ta'in, namni mucaa kana beektan lakkoofsa tokko tokkodhaa ol seenaa erga gastii isin galchina. Reef kana maal du'e mazira na bira jirtii jechaa jira. Miciyyoo. Eessatti eessatti ajjeesan? Eessatti Waadii ajjeesan? Dawaasir, warri Waadii Dawaasir, ijoolleen Oromoo dhiiga nama dhuguu bartan, kalee namaa gurguruu bartan, dhugaa isinitti himna, dhugaan feetan na amani. Isini galee na amani. Miciyyootan yoo isin yaamtanii mazira gabbuufatanii, miciyyootan nama 10 15n qortanii ajjeesuu baattan, araba kamtu ajjeesee maziraa namaa maziraa bareedaa kana keessa darba? Hurruma biyya Hin keenyaa. jiru, hin jiru, arabni darbu hin jiru. Qajimaa biyya keenyaati na alatullaa. Hanqoomni itti biyya arabaa maallaqa nyaattee nyaattee ilmoo irra dhaltee lafarraa bittee san bira dabartee irra dubartii lubbuu ajjeesuu eegalte jiran. Yooni hijiba maammeen jettan dheengatta michiyyoo irra gaara mul'ata ajjeesanii eenyu ala darbe. Hanqam takkaan iyyuu ture sirraa nama na dhaga'uun dhabe. Maamme, mitiyyoo warra eessaati maamme? Mitiyyoo warra eessaati? Garuma feete haa taatu, garuma feete haa taatu. Oromooti. Eenyu maqaan isii? Waraabaa jiru ijoollee Oromooti. Ajjeesanii fidanii maziraa kana keessa kaa'anii jaan. Akkamiin namni mee na dhageeffadha. Arabni nama ajjeese yaa addiyaalaan geebisuu kana ni beektan hundi keessanii. Kijiba, kijiba, wallahi ijoollee batee na ajjeese. Aboo, mee ammaan tanan gooyinaa adiiti, yoo dhiira taatanii dhugaa barbaaddan, yoo agandaa ta'uu baate, nama mucaa kana beeku nuu galchi maamme. Namni mucaa kana beektan ergaddaa. Oromoon mucaa kana beektan kana kaniin ani itti Ana Hanga maqaa baabsine karaa waatii kana ni gabaabsine. namachi mana qabuu fi namachi keessa jiraatu ijoollee Yaa teenya jira. habiibtii xiyya, bara achi keessaa mana qabaachuu fi mana dhabuudhaa miti. Ammatti mucaa viidiyoo duutuu isii waraabe kana baruu barbaanna. Isaa odeeffannoo isii isin qaba waan ta'eef. Mee ol seenaa. Erga ol baase as bahee hin dubbatu. Namni ofitti amantummaa qabu bar namni ofitti quuqama qabu as bahee dubbata. Namni keenya maaliif Ijoolleen Waadii Dawaasir jirtu tata mucaa jedhee kana yoomsaa beektan. cal'isa Ijoolleen jechuudha. Wali Qoy qoy qoy, yeroo takka obsi. Nama 360 as jira. Nama 360 kana keessa dhiiraa ta'u dhalaa ta'u namni mucaa kana beektan lakkoofsa tokko tokkodha. Namni mucaa kana beektan anaaf beekan aanchi. Beektan moo hin beektan? Ijoolleen Shoffana biyya namni keenya. Hin shoffana namni keenya. Namni mucaa kana beektan hin jirtan as jala? Aboo, mucaan filatee deemanuma akka nama iddoo jubulee fakkaataa hoyti, mee isa kana barbaanna amma. Abboo, na dhageeffadhu, bara Oromoo biraa hundaatu harka maratee gubbaa dhaabbata. Hayi, namni mucaa kana beektan. Wallahi hin kolfinaa, hin kolfinaa. Osoo tan dura gaafa zibaalatti darbamtu dhugaan isii baate sun ittiin deebitu. Hin kolfinaa, wallahi laazim. Okay, qoy qoy qoy, Ikraamii Arsii, qoy. Kolfinaa, warra bakka kanatti hin kolfinaa. Amma nama 340 keessaa namni gurbaa kana beektan jirtan moo hin jirtan? Okay. Ayyee, yoo hin jiraanne share godhaa hundi keessan. Reeffa isii Jaran gartanii Arsii. mucaa kana Mucaa beektan. kana beeku dhufutti. Reeffa isii gartanii bakka inni jiru. Namni mucaa kana beektan koottaa ergaddaa seenaa, reeffa isiitti qullaadha akkanatti quba qabaadhaa. Wallahi rabbiin nama harkaa nama baase, wallahi rabbiin isa haa baasu nabseessa, wallahi harka maaltu nama ajjeesu bittaa yaadee. Namni mucaa kana beektan, please. Saakin si adabaati. Mitiyyoo maqaan si guutuu maan finneeti? Mitiyyoo maqaan Namni si mucaa kana beektan, please, koottaa seenaa ergaddaa, haqa dubartii baasna. Qoy, Alfiyaan tun maal taate? Alfiyaa. Barragaan qabnu hanga ammaatti fiiduma deemtu agarree haasoo jira malee sistarii tiyye. Maqaa siin beeknu. Munir bartaa amma bantu sana awwaalanii Alfiyaa, yeroo jirra bakka. hojjetee damiina warra alaa tokkotti illee ergee